السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أكم نجها فيا عملي نيات براد لجوفي إن شاء الله كتا جرانني وري كرا نيروبي يوتوتاني كينيا ما من كوني ماجي جراني سو كتا لا فايزي تدير اللي دلقتو لنديتو دلقنا مالو برباشسا كله استي ما يفلا ولا شنينكي ين kita kana baay'ee killee lamallee godhuun dandeettanii akka feetanii akka baay'ina qixxaa keessaniiti kana irra salettanii waliin nammaytanii so wanni barbaachisu killee sukkaara soqiddaa meejarmentiin qabu gimmiti maan godha haadhotiin kenna akkasumatti nu godhaa turani so sukkaara xiqqootti dabaluu qaba. Ijoolleen tiyya sukkaara jaalatti so sukkaara soqiddaa hagasuma aannan haga xiqqoo tokko qixxaa laafaa ajaa'ibaa ramadaanaa easy nama laafaa nama seenuu shaahi maafi buna waliin ka dhugamu jechuudha. Namni fedhe waxillee ni nyaata garuu akkuma feetanitti bishaan illee na barbaachisa. Wanni martu qabbanahaa waan ta'eef osoo bishaan labbi jedhee yoo ta'e bareeda. Hooqallee miti. Qixxaa haga dalaguu feetanii bishaan keessanii meejara gootan jechuudha. Yoo qixxaa haganaa godhuu feetan haganumatti dhaabuu yoo hin dabalallee jettan dabaluu maaliifi lixii furdaa miti ka ta'u. I think anaa irra hagana nagara. Akkuma sukkaarri keessanii fi soogiddi keessan itti mi'aawu jechuudha. Amma maal godhanaa? Harjee kennaa. Bishaan keessatti dabbaadha. Kanneen feerraa geeffannee. Harcee wanni nu barbaachisu homa xiqqoodha. Killee soogiddaa, sukkaara, aannan, harcee ittiin guddisnu maaliif laalaa haga nu barbaachisu. Qal'aa bishaanillee miti, furdaa jajjaballee miti, jiddu galeessa jechuudha. Jiddu galeessa lixii buddeen irraa xiqqoo ka furdate jechuudha. Akka qaqatu yeroo hin beekaa xiqqootti dabala. Kukurfaa balleessuu fi yookaan namni fayyadamaan biraatti hin beektan goggola yookiin kukurfaa balleessuu qabna. Maaliif akka lixii buddeena ta'uu qaba. Amma lixiin kun xiqqoo hin furdatee jira. Hima ta'allee garuu qal'aa akka an fedhu sanii miti. So bishaan xiqqoo akka inni hiikkatu itti daballa. So haganuma akka godhamu wayita irratti dalaguu eegalummoo walitti deebina jechuudha. Hayyee amma gara qixxaa godhutti deema. Eelee irra kaa'annee eelee kana soofti maan kiliin gootanii eeleen kun zayitii itti tuytanii tokkoma kiliin godhudha malee zayitii illee hin barbaachisu. So eeleen ho'itee jirti. Cilfaan qiccanii cilfaa haga eeleen teessan guddattu tiyya cilfaa tokkoof gimmaasha fudhata. Booda jala isaatiin akkanatti akka buddeenaa dhahuu jechuudha. Kanatti bal'istanii
akka gara tokkoon fudhatee gara tokkoon hin qal'anne kana waliin geettanii qixxaa bareeda laafaa isaa maajiin baha jechuudha. Qadaadulleen hin jiru haga inni xiqqoo jalli isaa bilchaatu akkanuma dheeyina. Zayitiin as kaadhee jira. Zayitii garaa jala kana zayitiin goona. Lammaffaa irratti wayita gara galchinu gara kaan zayitiitti goona. Bareeda qixxaa ajaa'ibaa ka akka haadha ajaa'ibaa ba'a jechuudha. Huma beeynu walii qoodnaa wal barsiisnaa waan hin beeyne illee ofee wanni isinii haa godhu yoo jiraate illee na gaafadhaa. Ana waas nyaata ajaa'ibaa dalagaa. So inshallah italleena akkam akka bareedu isin mul'isa jechuudha. Amma bilchaataa jira. So akkam gobanne akkana ilaalla. Namni nyaata bilcheessu ni beeka hagamta akkamitti jalli bilchaate hin bilchaanne inni ni beeka. Garuu garagalchee ilaaluu hin danda'a. Yeroo lammata illee garagalchuun hin danda'ama yoo hin bilchaatin jechuudha. Amma akkanatti garagalchina. Hin gubanne illee sirriitti hin bilchaanne illee so akka hin gubanne karaa kana boodallee itti deebisna garagalchina. Kana gugguutaniit xiqqoo karaa saniin ibiddi itti ho'u. Ibiddi kiyya xiqqoo sirriitti hin ho'ine. Amma akkana ol garagalchine cinaa kana zayitii diddibna jechuudha. Garagalchina ammallee zayitii xiqqeeshuma jechuudha. Zayitii ittiin guddisna. So booda innuyyuu diimatee bilchaataa yoo feetan akkanatti akka zayitiin gara mara wal ga'u sosochoostanii sirriitti bilchaanne garagalchina. Tokko gahee jechuudha. Amma lammaffaa goona.